Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Achi keessa ta jirtu illee anuma ilasiin ilasiin ila kinoo anuma amma asumaa ka'ee liivii tiktookaa seen obboleewwan tiyya. Mucattii takkatuyyuu guyyoota dura waa wayii naan jedhe himuu dagadhe. Miidiyaa keetirra himii koomentii dubbifadhaa naan jette. Bultii ijaarrachuuf jechuudha. Waan gaafii isit ta'ee fi waan giraa tagaabba'e koomentiidha yaada bareeda isinirraa feeti. Asumaan amma waan ta'ee dhufe isinii himadhee geessee erga sanii oduu kiyyatti seena. Asuma tiktooka tana utuma bakka tana taa'u jechuudha. Iraata jala kaayee bakka tana usumaa taa'u haga limaatirni tiyya iraata nyaattu fiinoo nyaatanii asuma taa'aa jiraa jechuudha. Kazaan amma maaliif seen xilliq itti gad jedhe liivii kana. Takka xin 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 jechaa dhufteet as yuutuub kiyya dhageeffatte achiin arrabsite. Anuu homaa hin jenne bar yoo ani sa'ootiin nyaata geessitee jedhee jara limaatii sa'ootii limaatii tana laalee deebi'u arraba kana daraaddarti. Eessarraa dhufte ayyuutii ammaal siin jennaan na arrabsaa jirta een tiktookan. YouTube kan kee dhaggeeffadhee dhufee barnaan jette. Bar viidiyoo hin gadda waa'ee roozaa san tuttas maamma inni na arrabsite. Walumaa galatti tanatti hiyya tanuma baqqata biraan jirtu. Amma amma kaamera qabadhe qoyaa. Kilaasiin jiru kan inni naa qaba kaameraa namni naa qabu hin jiru. Kilaasii yoo dhaqe immoo ani riban na qaba hojiitu natti jira akkas akkasitti dadhaba. Amma walumaa galatti isinitti hima. Obboleettiin tiituun kanaan jette natti dhufteetti karaa waatsaappaa barreeffama dheeraa bareedaa tokko naa barreessite seerumaan jechuudha naa barreessite. Ani naan jette nama tokko ka wal jaaladheen qabaa naan jette. Osoo waa'ee jaalalaa isaarraa siif hin himin naan jette. Ani jette odda biyyaa bahee waggaa hammana waggaa hamma bahee kanatti warra kiyyaafis qarqaarsa godhee hin beeku obboleewwan tiyyaafis qarqaarsa godhee hin beeku warra keenna jette yoo akkam isaan rakkatanii dhukkubsatan 4000 5000n birrii ergeefi akkasii hakimaa yoo dhaqaniin ala godheef hin beeku jette obboleewwan tiyya dhiiraa yoo isaan na gaafatan deema joornaataa hojjedha maalinni maali hojjedhaatiniin of jiraachisaa jedheeni ari'aa jette. Akkasumatti isaanillee na dhiisanii hayyee eshii nu akkana nu goote nu qarqaarallee hin jirtu qarqaarsa keellee argaa hin jirru garuu birrii kan kee kana gaafa balleessitee galteetiniin jette warra keennan qarqaaree balleessee birrii hin qabu akka hin jenne naan jedhan jette. Eegasi mana ijaarradhe jette. Warruma kiyyan naa ijaare jette mana ijaarradhe jette. Amma turuma keessa turuma keessa anilleen dubartiidha kaasilaayyuu heerumuun kiyya hin hafu jette. Nama dhiiraa wayiitiin wal baradhee jette. Nama dhiiraa kana yeroo wal baradhu namuma xiqqoo ganda keessaanii keessatti illee haga tokko beekumsa wal beekumsa qaba wayiiti. Nama kana wal baradhee kazaan wajjin turre jette ji'ootaaf. Kazaan ji'ootaaf waliin turre oduma akkasuma jennu birrii wahii jette. Birrii wahii itti ergeet waan akkanaatiin godhi jedheen jette. Birrii itti ergite jechuun waan akkanaatiin nuuf godhi jedheen jette. Galullee yaada qaba. Dammoo nikaallee ni jedhan nikaa ganaa. Isiin amma isa laaluuf itti ergite waan ji'a tokko. Kazaan eshi jedheet irraa fuudheet cal'ise. Gaafa kaanii gaafachuu barbaadde haasaa keessa waan san goote waan waa biteettee itti kennite jechuudha. Waan san gooteettee birrii dabalatallee barbaade waan ta'eef fakkeenyaaf waan akka lafa facaasaaf naam ta'uu danda'a isinii galee. Saniin booda irratti ka biraa ammaa na gaafata. Saniin waan an bite bite ammallee na gaafata. Na gaafatu jetti waan birrii saniin dubbatetti gaafa tokko haasawuma haasaa keessa birrii sanii akkam gootee jettee odumaa sin gaafatuuf uffanni jettu uf dhorgitu ufumaa isaatii gaaf tokko dhufeet waan akkanaatiin bitaa birrii as ergii naan jedhe jette. Waan qaata isiin kanaan biti jettee ittiin birrii itti kennite itti ergite sana inni odoo isiin waan san bitee irraa eeydu inni immoo waan san bitaa birrii as ergii jedhaanii jira. Kazaan indee jedheen jette maa gaaf kan bite eessatti hin ergine jennaan barsitti muu saalfadhe nin balleessee bar akkana na harkaa baddee bar akkana godhee bar sanuu wanni inni godhe sin ajaa'ibsiisa nama ajaa'ibsiisa. Aya baqa hin jiraami maatii kiyyaa kanaan godhi minaamin jedhee kijibuu barbaade. Achumaan jennaan hayi maatii kan kee barbaadnan bar anuu dabalee ka biraa si erguu danda'a garuu isa an wayiin godhi siin jedhe san maa waamuu saniin hin godhin yeroo qaballee wanni kun yeroo wanni kun godhamuu qabutu kana yeroo dabarsitee waan san yoo hin godhette immoo hin qaalaya maaliif hin godhin Akka jechuutti loltee fakkaate. Kazaa loltee aartee silkii irraa cufatte. Indee namni kun namni ammaan akkanatti waan an jedhe dhiisee waan biraa dalagu. Dammoo jechuu obboleewwan tiyye, wallaahi iccitii isiin baasuuf malee wanni inni birrii isii saniin godhe waan isin kolfi, anitti kolfe boodarra jechuudha, itti kolfe. Anallee isin dura iccitii gootee naa barreessite. Ergasii gaaf an nama kana kalaas dhiisitti hafu jedhee yaada mataa kiyyaa wayii kennuuf wayii maal goote, waan inni godhe san addaan baaftee na himte jechuudha. Nin kolfe. Natsama isin kolfisiisu, ofii ittiin hin nyaanne, ofii ittiin hin uffanne, warraa ittiin hin goone, yoone bakka waan silaa ilma dhiiraa tokkorraa eeggame tokko dalagee jechuudha. Isin galee birrii isii saniin. Kazaan ana biiftitii kun jiraayyuu si ajjeese, jira maayyuu si ajjeese jedheen. Saniin booda isii immoo maal jedha, birrii kanaatiif akkana goota, birrii kanaatiif na quuxessita, maalii taata, maalii taata. Ka ganaa immoo nikaa wal hidhatoo danbeeki kaa. Kazaa maal naan jette, ani naan jette, ani warri kiyyallee dhugaa mastaanqaqaa wal biraa qabna. Namni har'a jette umrii kanatti uffata ofii jijjiirachuu hin dandeenye. Maatii ofiitu qarqaarsa qarqaareetu iyyuu harkaa hin baane. Namni sa'a kanatti wama an jedhe kanaayyuu yeroo tokkoffaan taazabuuf itti ergu itti erge kanaa wayirra hin oolchine. Sanuu wanni inni godheen waan nama sammuu hin qabne godhu godheetiin anaafillee hin hille kanaan godhe jedhee na himette, odooyyuu waan saniin godhee waan biraa godhee na shawwadee bareeda jette. Isin ajaa'ibsiisa bara. Sanuu osoo sobeeyyuu maal qabaayyuu, odoo sobee yookaan ittiin uffadhe, ittiin nyaadhe, yookaan akkuma isin jette sanuu warraa qarqaaree osoo jedhe iyyuu jettani, wama godhee wama fokkataa godheen san isitti hime jechuudha. Isinii galee maal naa hambifate jedhee nama kana itti deemee nikaa itti dhadha, garuu jaalalallee eeyyee wal jaalanaa wajjillee ji'oota hedduu lakkoofsisne jette. Innaa har'a yoo akka nama kana ka'ee nikaa hidhadhe maal godha? Akkamitti amanaa? Ka ammaan akkanaa booda akkam ta'innaa? Ka warra jalaayyuu hin bahin, ka masu'ulummaa bultii tiyyuu of hin danda'in akkam godha naan jette. Atillee yaada naa kenni, TikTok irratti illee viidiyoo kana wallaahi waraabii gadi lakkisi. Maqaa kiyyaa fi maalii kiyya dhahuun hin barbaachisatu, namuu hin beeytu, garuu mee koomantii jalatti waan isaan naan jedhan nin dubbifadha naan jette. Kazaan ani gama kiyyaa jechuu kaan amma jabina akka kiyyatti waan biraan jenneenan habiibti jedheen. Isii bichaaf iyyuu mixan isinillee yaada keessan koomantiin kaa'amee anillee dogongora gorsuu danda'a. Ganaa wal barataa jiran. Ammaa illee ammootu isiin nama tokko waan dalagataa illee walirra qabatee waa kaatee jiru. Inni nama waan tokko waan tokko unkan of dandahee nama uffata uffatee uffatuma nagahaa uffatee miti. Warri qarqaarsa irraa barbaadan warra ofiituu nama agartee nama waa hojjetee waaqa dhaabatee warrallee waaqa dhaabuuf akkas qarqaarsa irraatiifis of qopheessee miti namni kun. Ganaa warra waan jiraa miti. Sijjammar wama godhe sanuu warraa godhe jedha malee warraa hin goone jechuudha. Isinii galee. Xayyib, biyya ormaa kana keessa gaafa teettan dhimmi isin jechuudha. Warri yaada naasoo kana keessa jirtan keessatti of ilaalaa. Biyya ormaa kana keessatti dadhabdanii duuda keessanii gadi jettanii hojjettanii nyaata malee bultanii dheebotaa, wallaahi laazim dadhabaa, kaleen keessan isin dhukkubaa, luti isin dhiitahaa, mataan isin addaatee hunda waa meeqa biratti agabuu keessan birrii hojjetatanii walitti qabattanii biyyatti ittiin mana ijaarrattan sana gaafa dahaa manaaxii akka kanaa kanatti dhayxanii dabalamtan inni akka barbaade sirratti taphatu maaltu sitti dhagahama? Ammaanuu birrii keetti taphatu jalqabe, odoo ati bira hin gahinuu birrii keetti taphatu jalqabe, bar si yaadaan jiru, bar ka bira sirraa eega, bar san ka isin godhattee san dhiisetti akka barbaadetti ila gartanii ila akka yaad. Wallaahi osoo waa'ee inni godhe san isin hime amma dubbii tana, fakkeenyaaf amma isin nama san dhiiste kaan hin beeku, isinii galee, maybe qalbiin dubartii tun qalbii lama qabdi, isinii galee, maybe namoota sanittuu kam ani ittiyyuu yaada kiyyaa kennee fi namni kun sitti hafu jedheen itti deebi'uu dandeetti. Ayitti hawwa qabu. Har'a garuu iccitii san yoo baase namni sun viidiyoo kana dhageeffannaan of sehuu danda'a. Kanaaf iccitii san dhima dho'isaaf. Gin namni har'aan kanaa har'a isin kassabattee itti gadi buutii nikaa godhateennaan akkana ashkaraa akkaraa kassabattee isitti gadi buutii ka abbaa haadha biraa agabeessite, obboleeyyan isiitu biraa agabeessite, maaliif ka akkanaa kanatti waaqa dhaabattee dhayxare? Warri waaqa dhaabattan, warri mana qabdan, warri wallaahi laffiin qabdan, warri waa harkarraa qabdan, anumatu isiniin jedhe, dhiira waaqa dhaabatee harkarraa qabutti malee hin heerumina. Keessattuu dhiira biyya arabaa yoo argatte itti heeruma, maafi mushkila, innillee waa qaba waan ta'eef jechuudha. Alal aqal tantee san sirraan fedhu, alal aqal tantee sana sirraa hin miidhu, tantee san akkasumas si dhiisa jechuudha. Ka biyya keessaa hoo waan tokko akka bixiraanee abbaa fi haadha isaa bira akka barbaade jiraatetti ati mootuyyuu biyya ormaa keessatti inshaallah fuuraa kee fixattee waan qabdu fixattee dhiiga kee fixattee kasabattee gadi buute inni achi si wajjin onni talli walli. Siifuun beeku si jamara akka fiddeen agar akka itti fiddeen agar odoo akka itti fidde beekee namni ganaa nikaa nama hidhatuu deemu tokko namni ganaa si fuudhuu deemu tokko qaalii haadha manaa dhiise qaalii nama jaalate san dhiise dhaqee nama biraatiin birrii san hin fayyadu ture nama biraatii godhe birrii san nama biraatii sini galee kanaaf kanaa kan ani jedheeni bakka habiibti yaada mataa kiyya siif maatti kan keessatu beeka. Namni kun sin nambisne jedheen tokkoffaa wallaahi sin nambisne jedheen eegaa nikaa irraa hin qabaatin eegammoo ganaa nikaa hidhachuuf deemtan takkaa odootti yaadde si yoo jedheen. Jaalalaa biroo nagar yallam namni gisee ammaa keessattuu warri biyya jiru shamarran biyya arabaa tanumaaf soqaa jira jaalalaaf hin seenaa. Biyya jiraatee biyya arabaatti si janaa jennaan tanumaaf si fuudhee ala xuulii ala si oofnan tanumaaf akka ta'e beeka. Jala sararaa beeka qurxii keessan beeka ijoollee biyya arabaa keessatti dalagatanii waa kassabatanii wal qabadha ijoolleen biyya arabaa jirtan shamarran biyya arabaa jirtu dhiirota biyya arabaa jiranii wal qabadha. Ka biyya keessaa dhugaadha hojjetatee jijjiiramuu hin danda'u haalli jireenya biyyaa ulfaataadha. Garuu akkasuu tahee amala isaa tolchee amala isaa tolfatee kan waan atitti si dhagahee duniyaa tante akkana sii qabu muraasa. Kasii beeku dadhabbii kee muraasa hundaa miti. Dhiirri biyya keessa illee ni jirti dhiirri niitiin isaa birriitti ergitee kan dolchee lafa buusne akkasuma dhaqee itti mana ijaaruuf akkasuma dhaqee waan isin jettu godhuuf hin jirti. Garuu dhiira akka kanaa kana taazabdee jalaa hafi. Kalaas biddeena nama quubsu gabata marra beekan jedhan biddeena nama quubsu akkamatti ilaaltee beeyta. Eega takkii itti ergitee akkas godhe irrumaas gabaabbatta. Boruutiif maaltu akkas eeggatu har'uma dubbifattaa jechuudha. Wallaahi akkas taazabaa irraa dhaabbadha dhiira biyya keessaa jechuudha. Dhiira biyya keessaa wajii tokko qaban obbolee wanti galgala mana shabakaa kana dacha'anii ila iimoo gubbaa tiiktookii gubbaa feesbuuk meesenjara keessa maal soqan maayitani faaxema soqan. Faaxee daasbuuraa feetu dullattii ta'e feetu gurraattii ta'e feetu fungaa ta'e feetu qonxee ta'e feetu dheeraa ta'e faaxee biyya arabaa ta dhirsa qabne argatan. Ta dhirsa qabdullee osoo danda'an isaan janaa jannatan tanumaaf jechuudha. Biyyatti immoo daa'imman mandara keessaa warri durbummaa baajaajii keessa irraa guuru jara simoo tanaas soqan. Bakka waan nagayaati. Nan sobee wallaahi tanumaaf soqabra shamarran biyya arabaa mallaqumaaf soqabra jaalalaa namni shamarran biyya arabaa soqu hin jiru biyya keessa yoo akkasittuu ta'ee ta'e warruma biyya arabaa jiru kanarraa wayya dhiirrillee yoom wal qabattan jabeessitanii yoom wal jabeessitanii wal qabattan wayya ijoolleen biyya arabaatiin wal barattanii dhiiraa fi shamarran wal fuutan jechuudha osoo waliirra tartanii daftanii wal fuutanii walii baattanii faaxee wayiillee wal jalaa hatuu baattanii tokko tokkodhaan qabattanii adabattanii teettanii waliin dalagattanii gaariidha. Sireesiidhaan jechuun wal kabajuudhaan jechuun maa akka barbaaddan wal xiqqeessuun noo atis dalaydee innis dalagatee gaafa raahessuu barbaadda waliin baatanii raahessitanii yoo halaalallee jiraattan waan qabdanii isin lamaanuu jireenya biyya ormaa keessaa kaatanii biyya gadi galtanii ilmaan keessa waraa duniyaa teessan tan kasabattan sana ittiin jiraattanii jechuudha. Akkas osoo gootan irra isin wayya malee biyyi alaa teettee maammadoo biyya keessa jiraa jennaan si dhumatte beeki. Si dhumatte wallaahi. Ati ilma namaa guddisaa jirta. Ilma guddifachaa warrarraa fuutetti guddisaa jirta ati. Guddifachaa fuute jedhama malee kun dhiirsan jedhamu. Eega tokko tokko karabbi keessaa aqliitti kenne yoo ta'edhaan tokko tokko hin jira karabbi keessaa aqliitti kenne dafee mana si ijaaree dafee yaada muraada guutee dhugumaa si jaalate konnaa gali amma siin jedhu wallaahi ni jira akka akka baaqela shiimoo keessaa rabbiin tokko tokko ni jira anuu ka argee ni jira jechuudha. Isinii galee akkasii sun amma balala baqa balala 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 kuwwa walumaa wal ufumaa wal balleesse ufumaa wal balleesse kuwwa baqa. Sallafan bar mana foonii faa duuba sallafan bar niitiin warri niitiin ala jirtu tokkochi kan shiroon gadi hin tartuuf akka laayyootti maal rakkatarree ji'aan birri inni seenaa fi uma bira sababee umayiif sababee faa dhaqee utubaa manaa wayii jala kan jijjigee kana faa jala dhaabbatee faa kun kana sirreessaa dhabaakisiin birri wayii saraatanyaan takka dhiyoollee birriin hanqannaan asii deemtee kan ol dhaaboodaa kana gad dhaaboodaa siin jedha hin ergita gaafa birallee kana na hanqatte abboo kana godhoodaa siin jedha hin ergita. Mana tokkochatti waggaa 8ffaa ijaarta jechuudha. Isaan nikaa walii dhamte faa waggaa 8 waggaa 7 waggaa 6 taatee jirta. Manni gaafa isaan nikaa walii dhamte waggaa jalqabame waggaa meeqa akkanumatti taa'an xumuramu. Akka isaan fa'aa jira kan mataa ijoollee keenyaa nyaataa jiru jechuudha. Kanaafuyyuu ani mucattii akkas jedheeni record san qabee fi biraa deebi'ee ishii TikTok irra gad lakkiseen hin dagadhe. TikTok irratti illee gadi lakkisne viidiyoo san asilleen immootuyyuu irraa haasa'uu ni dagadhe. Amma TikTok irraa cufadhe yaadadhe jennaan jechuudha. Walumaa galatti maybe ani iyyuu yaada gahaa kenneefii jira. Gin odoo isin taatanii hoo akkamitti, fakkeenyaaf haala kamiin taazabdanii ilma dhiiraa kana irraa harka deeffachuu dandeettan? Fakkeenyaaf harka irraas deeffachuu. Jaalalli dhugaa si bira jira malee warra biyya asii janaa jennu keessa hin jiru abiibti. Si bira jiraachuu danda'a dhugumatti. Garuu warra biyya irraa asii janaa jennu keessa hin jiru. Lashin xiqqoo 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 bakka ilaalchisa am bara daa'imman ila ijoolleen teena xixiqqoon tunniin jechuudha. Imoo keessa kana fa'aa oolan maal gootee ati jetteen daaspooraa yoo soqaa jira baakkisiin jedhan, warabbii daaspooraa yoo soqaa jira baakkisiin jedhan. Ofii umrii isaa gamgaa ofii kan inni janaa janu haadha isa fakkaatti jechuudha. Maaliif ree birri maaf baqa kan inni soqaa jiru waan biraatiif miti ni galee. Innaa waan akkasaniiti. Namummoo yoo biyyarra illee jaalattan birri ittiin kenninaa. Birri ittiin erginaa. Yoo itti ergite illee maatii keessa wajji walitti connect godha. Connect walitti godha, jara lamaa wal qunnamsiisa raawwadhaa, birrii keessa akkasitti itti ergaa. Malee tokkichi isaa kophaa isaa lakki isaa warri kiyya walitti fidu, warri kiyya akkas ta'a minaamin hin jedhin. Nu warri jennaa oolle maa bu'aan finne hin jedhin. No, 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 waliif fidi, walaa fixanii barbaada, walaa faajjanii waliif fidi, wal sodaatan sii galee. Innillee warra sodaata birrii hin balleessu, warri illeen immoo isa sodaata birrii kan akka barbaadan hin balleessan. Maqaaf sodaatan sii galee, sodaa ulee osoo hin taane maqaaf sodaatan. Akkasitti birrii keessan jara lama wal fidaa warra ergaa yoo waa bitattan, yoo waa godhattan malee dhiira kophaa iccitii godhattan hin jirtu. Dhiirri iccitii nama qabattu ofonfola qullaa ofonfola bicha wallaahi laazim hin jirtu. Karaa yoo dandeettan warra keessan iccitii godhadha, yoo dandeettan warra keessan iccitii godhadha, warra keessan bira waa ol kaayadha, maqaa ummaa keetiitiin faa yoo dandeette jechuu. Akkas hin jiraami, rakkoon qabu, rakkoon qabu naa nyaatani aadii. Maaliif jennaan alagaan akka raagessaa badhee bararee dhufes nyaataa jira waan ta'eef, gaafa warri kan keessa nyaate maayyuu miti fagoo hin deemne ree isaanirraa baate waan taateef. Keessattuu maqaa ummaa keetiitiin waa bitattee jennaan eessa fiddisiin abadan uguruun fiddisu jala yoo akka obboleessi minaamni kun namatti yoo inni jedhe nama aarsa malee jechuudha isinii galee. Sanis taatu takka takkarra. Walumaa galatti amma yeroo nu tolee jira. Irra hedduun keessan waraqaa qabdanii, irra hedduun keessan haarawa biyyaa baatanii, irra hedduun keessan qormaatamtanii, barattanii, hayyuu taatanii, eebbifamtanii tataa'u jirtanii, wamaa gorsallee isin hin barbaachisu irra hedduu keessan jechuudha. Asuma keessa bakka tokko tokko hin jira waan hedduu keessa tarree baasa weessaa maa maa gorsi warra kanaan duraa irraa waan barbaachisu hin jiru. Garuu warra haarawa biyyaa mee viidiyoo kana dhaggeeffate xiqqoo irraa waa hin hubataa. Warri ganaa jaalalallee galaa jiru amma hin jirti, ijoolleen xixiqqoon tunniin ta biyyarraa yaayyaattunniin hin baannanti. Isaanis silaa dhaamsi barbaachisa malee እኛ ምንም አያስፈልገንም። በቃ nuti kalaas eebbifamnetti taa'u jirra. Bakka hundi keenya qormaata keessa as yaane finne, kolleejjii wanni fudhanneetiniin sartifikeetti fudhanne dadachaanee kunoo zeeroo irraa qabnee of beeynee dalagachaa jirra hedduun namaa jechuudha. Hedduun namaa waggoota kanaan dura tareef duuba yaadatee yoo jedhu har'a osoo ta'ee maal qaba jechuu jira jechuudha. Ka gaafas naan galle sun oduu har'a ta'e akkatti naa galtee jiraattee ka jedhu meeqatamtu jira. Ana wajjiinuu jechuudha. Hin booya bar. Ofiyyuu waan tokko hin qabu. Ofiyyuu garaa kiyyaa nyaadhee hin qabu. Hin boohan. Gizee mana suudii kontiraata jiru hin boohan atsama kana. Warra keenyaa birrii hin ergine jedha warabbii. Guyyaan sun har'a dhuftu. Har'a ምንም አይመስለኝም። Fedhuun erge, fedhuun ergu hanjaa hiyyaa miti. Har'a alhamdulillah laa kulli haal. Garuu bakka waa'ee oolmaa galatti seenaan qabnu sanillee tagoone duriyyeen nu nyaanne abbaa kannee amma akkam taane beektu. Anam umma jabaate waan hojjette kana keessaa maal seenoytu osoo naan jedhani, biyya arabaa kana keessatti wannan isaan seena maal akka beektani qubna gariidhaan birrii jabaa walitti qabee obboleessu kii tokkocha waan gaarii wa'ii godhuu dhabuu taakka jedha kana seenessu. Qubna gariidhaan birrii jabaa walitti qabee yookaan obboleetti mataatu yookaan waa'ii family kiyya gad dhadhaabuu dhabuudha. Malee birrii balleessu numaa miti bara. Tole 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 afoollaa kanan na seenessa yoo ta'e illee, wallaahi kanan na seenessa yoo ta'es malee uma baay'ee duriyyeen na nyaata hin jiru. Alhamdulillah. Osoo biyyaan baane anaaf inni ol beeyna abbaa jiru kana osoo inni biyyaan baane doolchee tokko osoo ittiin ergin ofii isaatii diggisee cidha ilillee jedheen nikaan hidhate. Anaa biyya arabaa jiru jechuudha. Doolchee takka erga doonaan hin ana osoo birii nan gaafatin osoo an birii isaatti hin ergin cidha diggisee warri kennas diggisanii nikaana hidhate. Achi as deebinee anaaf inni waa'ee jireenya keenyaa wal wajjin yaaduu eegalle. Beekaa nan nyaanne duriyyeen takkattiin akka nan qammasne. Ani isaayyuu osoo nikaa hidhatuu baate baay'ee ofirraa daddarbaa ture isinii galee garuu waan nikaa hidhateef bakka darbuun hin ulfaata. Nama jaaladhullee dammoo nama kam jaaladhu waan ta'eef nikaa odoo hidhatuu baate waan darbu natti hin fakkaatu isinii galee hin jiraami. Qur'aanan kakadheef waan ta'eef gaafa gaafa jaalala isaa qeebalu sana qur'aanan kakadhe isinii galee qur'aana qixxee addaan qabee booyaa na kakachiise. Innaa waan akkasaniiti maqilleessillee jala guggubutti jira dhagayaan naaf bula'a. Baqa odeesse hingaa. Assalaamu alaikum.